Laa ilaaha illallah, malla seenaa eessaa gala abboo? Zarummaa qabu akka waan ta'e. Subhaanallah. Mee na dhiise, mee na dhiise abbo, mee na dhiise abbo. Waan inni mataa kana kana godhadhee dhageesse. Nama mataa moluudhatti namni jaalata jedhaniitiin mataa moleeffadhe. Akkuma nama mataa moleeffadhe nama na dubbisu illee dhabe, atummaa nu galatoomi kan ganumaa dhuftee na dubbiste. Seexanaati qoolii shaazii eessaa fidde? Mee Mataa dhiisi. addeessaa biyya keessa deemtaa? Mee dhiiseti akki jan wayi dhageesse, namtichaatu jaartii qabaa beektaa, masaanuu wahii fuudhe. Jaartiin tun ilmaan qabdi. Ilmaan qabdii, hogga mana san dhaqe kofleet ilmaanii wajjin, jaartii wajjin taphata. Tun ta silaama masaanuu tun kaatee mana san ulaa dura hogga dabartu isaanii akka koflu agarte. Har'a inni ka'ee mana isii kan hogga dhufe hin koflu. Seti mana sanittuu ni kofaltaa, maan kofallee jetteen, asittis kofligaa kofligaa jennaani hin koflu, boo asitti maali, an bara achitti afaan ilkee hin qabnetti hin koflu ture jeen. Daa'ima wajjin hin koflu ture jechuu isaati. Isiin ammoo afaan ilkee hin qabne, ta jaartii isaa santu ilkee hin qabne seeti. As fuutee waqartuu dhagaa fudhattee ilkaan ifirraa caccabsitee, ilkaan ifirraa cabsitee fixxee, galgala gizee inni dhufu koflayyeen manatti jetteen akkatti ilkee dura qabde. Maali boo jennaani, afaan ilkee hin qabne ittiin koflan jenne, anis ifirraa fixee kunoo anis sii toleetiin jedha anatti koflii jetteen kunoo. Anis akkasanittiin kun ofirraa fixeetiin anatti koflanii jee, nama manatti koflullee nama mana dubbisullee Laa dhabee amma. ilaaha illallah, kun kama irraa baqatanii iyyuu.